لمي خويا لمي خويا لمي خويا لمي خويا لمي قاي والقور مسي توكما خيشمسي سرنا نما نياتا مي في الرابوسي قاي والقور مسي توكما خيشمسي hayyoottana Oromoo hidhaarra gabbaasi yaa ilmaan Oromoo dhaga'i wal dhageenya nuufiitu folkaatee kunoo diinni keenya tokkummaa jabeessaa xiqqaa guddaan keenya yoo tokkummaan kaane bakka yaannee geenya. Qeerroo fi qarreentuu tokkummaa jabeessi yoo tokkummaa dhabnee nu nyaata bineensi yartuuf karaa deemtuu nurratti wal geessi diina kee tokkummaan qabiitii fuullaasi. Akkuma kaleessa diina goone dara hardasimu qabna tokko taane bara maaliif gabroomna qoqqoodamne baraan gandummaa wal qooduun haa dhaabbatu nurraa. Lammii khoyaa lammii khoyaa lammii qa'i wal gurmeessi tokkummaa kee cimsi sirna nama nyaataa mee firraa buusi qa'i wal gurmeessi tokkummaa kee cimsi hayyoottana Oromoo hidhaarra gabbaasi. Ilmaan abbaa tokko ijoollee baagadaa wanni fadhe ta'us maaltu baasa addaan hundi wal jaallataa kan xiqqaa fi guddaa ilmi abbaa fadhe bar hin qooduu addaan. Maaloo yaa saba koo kan Oromoof yaaddu kan Oromoo addaan qoqqooduu barbaaddus gandummaa kee dhiisii kutaanis wal qoodu kan nagaa kan ati Oromoodhaaf yaaddu. Yaa boona dhageessaa kan gammoojjii baddaa magaalaa baadiyyaan akka seennu waadaa tokkummaa haa ta'uu hayyoon keenya hunda tokko nu haa taasisu haalaan rabbiin guddaan. Meedhiiroo yaadadhu si haa yaadachiisu lafee goota keenya lafa cabeechisu dhiiga haadhaaf abboo lafa jigeechisu uumaaf lafaaf waaqaa si haa yaadachiisu. Gabrummaa baadhannee jarraa fi walakkaa dabareedhaan namuu barfuunee wal harkaa Oromoon tokkodha addan bahuu takka warri shiraa xaxxan hin dhabinaa bakka. Kutaanis wal yaamuun nurraa haafatu an arsiidhaan jedhin inni arsii jirtu awwallaggaan jedhin kan wallaggaa jirtu ani kutaa akkasiitiin jedhin kan eessallee jirtu. Addaan nu qooduu fadhan warri mataaniiru garaa isaaniif jecha Oromoo taaniiru. Inni kuni shawaa kuni sarargeedha kun baalee kun arsii jettee addaan guutii bargadeen gaaraadha. Oliif gannunoo fiina akka erbee buututu kan akka culullee abbaan fedhee guutu. Kanaaf jechuu dhiisaa kun akkam fokkisa ankuta akkasiitii jechuu dhiisuu barbaachisa. Lammii khoyaa lammii khoyaa lammii
Kai wal gurmeessii tokkummaa kee cimsi sirna nama nyaataa mee firraa buusi. Kai wal gurmeessii tokkummaa kee cimsi hayyootana Oromoo hidhaarraa gabbaasi. Balaan nu kuffisu kan lafaas nu hin qabne wal cabsuuf jechoota yoo walitti baafne kan nu baasu yoomuu wal cinaa dhaabbachuu hanqina waliitiif gurmuudhaan hojjechuu. Walii gorfanne yoo wal jabeeffanne dhuguma tokkummaa hundeen biqilchine. Kanaafuu yaa lammii kan nu baasu tokko kallattii hundaanuu waliif tahaa hirkoo. Tokko taanaan nuti laphee jaalalaanii wal garfachuu qabdu yoo dogongortanii. Tokkummaa yaadaasinii sangomna keessanii qaawwa jiru duchaa hin laalina teessanii. Ana jechuun isin jechuun ana erga tokko taane maaliif wal jibbina. Hidda ta'uu malee xannachi dhiigaare lammii ofii malee alagaan firaare. Walta maal dhabaa gamtaadhaan jiraata okkotee tokko keessa jaalala uunata. Gammachuun socho'ee jiruusaa tolfata tokkummaan qindaa'ee keessa tikfata. Ilaayaa saba koo saba gaafaatiiki gamaa gamas dhiisimee walitti siqi. Tokkummaa kee cimsii waloo jabeeffadhu wallaalaa kee gorsii beekaa kee tikfadhu. Rakkoon nu jabaattee meeyoom nurraa cittee maqaa Oromootiin har'as nu dabalte. Oromoo ta'uun rakkoo erga ta'e jaarraa tokko caalee cinaa bira ga'e. Ni falmanne malee hin milkoofne garuu rakkoo saba kooti addunyaa na baru. Yoo dubbatu afaaniin keenyas jabaadhuma ajjeesee na garuu keenyumaatu dhuma. Lammii koo yaa lammii koo yaa lammii kai wal gurmeessii tokkummaa kee cimsi sirna nama nyaataa mee firraa buusi. Kai wal gurmeessii tokkummaa kee cimsi hayyootana Oromoo hidhaarraa gabbaasi. Biyya jaaraa malee Oromoon biyyan diigu Rabbiin nurraa kaasuu kan barbaadu nu diigu. Yoo Oromoo taane Oromoodhaaf diigu malee nu hin baasu kophaa keenya fiiguun. Yaa Abiyyi Ahmad dummee maaliif nu gante jawaaruma hidhuu faacee galaafatte. Walleen fayyaan qabdu illaan ni maratte hayyoota Oromoo maal qaba yoo hiikte. Qabsoo Oromootiin aangorra ol baate galata qeerroodhaa lafatti dagatte. Harmeen tiyya gootaa jettee nuuf faarsite osoo harmeen tantee bira si'amte. Yaa sirna abbaa irree dhiirona dhageessa ilmaan kee gurradhu biyya Oromiyaa keessa. Gondaritti galiin gurradhu hiyyeessa aangorra nuun teessu Oromoo gidirsa. Utuu nurraan badiin kan kaleef dheengadda har'aaf nuuf dabaltee madaarratti madaa. Yaa uummata Oromoo haga yoona maal eegda Rabbiin nu gargaara haa tokkoomnu hundaan. Barri waa hammaatee dhiirona dhageessa qotiyyoo fi harree asii nu dhiichisa. Warra sammuu hin qabne taayee fi hangaasa goota keenya rabsan tanneen gara kaasan.
qeerroon Oromootis warri qabsoo ganee imaana uummataa kan itti kannine waan barbaadu kannaan har'a Oromoo ganee seenaan si gaafata akka hin daaganne. Namni qarshii jettee saba kan kee gante dhiiroo akkam taata gaafa qarshiin dhumte fedhii yeroof jecha qabsoo yoo lakkifte piippiidhaaf gabaroomuu wayoo sooniif dhiifte. Poolisii Oromoo ammas raayyaattiisa yaaboo dhaamsaa kana meetti nageessa saba kan kee yaaboo hin fitirraa saasaan qeerroo wajjin ta'a sirna kana buusaa. Qabiinee Oromoo maaliif garaa dhibde saba kan kee irratti ammas shiraa yaadde saba kan kee dhiiftee diina jalaa fiigde akkanatti naftu ansumaaf hin gadde. Lammii hooyaa lammii hooyaa lammii ka'ii wal gurmeessii tokkummaa kee cimsii sirna nama nyaataa mee'iif irraa buusii. Ka'ii wal gurmeessii tokkummaa kee cimsii hayyootana Oromoo hidhaarraa gabbaasii. Abbootiin amantii jaarsolii abbaa gadaa maaliif calliftanii dagattanii waadaa har'a calliftanii yoom dubbachuu fedhaa jarri nu dabaltee kaleerratti madaa. Tulluu sobaa jalaa kan fiigu barrisee olala tamsaasaa haqa inni maqsee yeroof ba'aa malee tabba sanaa gubbaa gaafa dhugaa moo'ee hundumtuu ni darbaa. Tokkummaanuuf wayyaa wal qoqqooduu nafee bilisummaa keenyaaf dammaqsiisaa rafee walii gallee akaanuu hin eegnu abbaa murtii Oromiyaa harmeen nu eeggachaa jirti. Abshir jawwee xiyyaani qabda beekumsaa yoonii fi siinjanii saatii shoorar keessa bandaallee yoo jedhan ammaasis giirrisaa kaafachi gabbaatee sumaatu mootomsaa. Rabbii qooyaa jabaa rahmaa yaa rahiimu jabeenya waa hundaa suma kan beekamu. Ati bartookicha kan abdatu aalimni tokkummaa keenya cimsii nummootu naftanyoonni. Ani hin dheereysu amman hin gabaabsa yaa ilmaan Oromoo kana laafii keessa yaaboo Rabbii ja'a tokkummaa jabeessa hayyoottan Oromoo hidhaa keessaa baasa. Du'aayii teessaniin akkanan daaganne hanguma kanaafuun ilaalla yoo baane ammas walaa garraa yoo lubbuun jiraanne akkaan isin jaalladhu akkaan irraanfanne. Lammii hooyaa lammii hooyaa lammii ka'ii wal gurmeessii tokkummaa kee cimsii sirna nama nyaataa mee'iif irraa buusii. Ka'ii wal gurmeessii tokkummaa kee cimsii hayyootana Oromoo hidhaarraa gabbaasii.